waan tokko waan bareeche sammuu kan konna cinqee jedheera jechuudha. Yaani wanti nu biyyaa baanee fi jiruu keenya jijjiirrachuudha, jiruu keenya jijjiiruu jennee maatii keenyas gargaaruudha jennee biyyaa baana jechuudha. Yoon deemee jedhe maatii kan kootis nan gargaaree ofiifis of jijjiiree nama ta'a kan jennuudhaaf biyyaa baanee jechuudha. Garuu gisee tokko akka yaadan namaan ta'u wanti hundinuu jechuudha harkuma rabbii keessa jira. Wanti hundinuu uumama rabbii namaaf dabarsee baay'ee baqa natti dhadhagahama giseen taa'ee asabee miidhama namaa kanas gisee tokko taa'ee ilaalee argee jedhe baay'ee natti dhagahama. Namni tokko baqa ofan jijjiiraa maatii foon jijjiiraa jedhee biyyaa ba'a jechuudha. Jiruudhuma ofii jijjiirrachuudhaaf biyyaa ba'a jechuudha. Wanti ni giseen ni dhufee jedhe immoo muudannoo hin jirre muudannoo sila itti asabamaa hin jirre jechuudha. Irra ga'a jechuudha. Na baqa gisee taa'ee giseen taa'ee asabee jedhe jechuudha. Baay'ee natti ofii kooti alhamdulillah nagaa ta'us jechuudha. Gisee obboleewwan kan koo biyyaa bahanii miidhamanii jedhanu baay'ee natti dhagahama, baay'ee na kaffa'a. Baqa wallahi woman jedhu hin beeku jechuudha. Baay'ee na kaffa'a. Giseen argee jedhe baqa of yaani yaadaanis maaliinis baqa qalbiin kan koo akka tokko na cinqamti. Of sana na keessaa fuudha jechuudha. Na inshaallah rabbiin khayraa godhu. Kanaafuu rabbiin bakka jirutti hunduma keessan hunduma keenya haa eegu jedha. Inshaallah nama biyyaa bahee akkuma biyyaa bahee nagaadhaan galu rabbiin nu haa taasisu hunduma keenya iyyuu karaa irratti nu hambisanii jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam fayyaadhaa jirtu jajjabaattuu akkam kabajamtoota jaallattoota daawwattoota kan koo akkam jirtu nagaa keessanii jajjabaattu alhamdulillah rabbil alamin nagaan jira. Nan badee immoo dhiifama. Isinis na jajjabeessu didnaan na aaree badeen jedha. Akka ni naarree baqa amma intini naa godha yaani na gammachiisa. Subscribe, like, share hanga macarrashaatti ilaalaati na gammachiisaan siniin jedha. Inshaallah rabbii yaada muraada keenya nuuf guutuu hunduma keenya iyyuu wallahi baay'ee baqa wamma tokko kana giseen taa'ee asabee jedhu baay'ee namatti hintinii jedhe nama gaddisiisa jechuudha. Inna inshaallah rabbiin akkuma biyyaa baatanii jettan deemeetan of jijjiiree waan barbaade waan rabbiin naaf sirreessa jedha hunda isaayyuu sirreeffadhee maatii kooti jijjiiree ofi jijjiireen galaa jedhamee biyyaa ba'amaa miti jettanii biyyaa baatu. Akkuma isin jettanii biyyaa baatan rabbiin nama baqa isa yaade olitti argatee galu rabbiin isin haa godhu jedha. Amma gisee tokko wallahi maa hin beekan duruma akka kana cinqiin rakkoon akka kana jira ta'ee amma baqa baruma ammaa kana keessa jiru kana akkana rakkoo cimaa qaqqabatee Allahu a'lam hin beeku ani ammoo baqa wanti hundinuyyuu addisiinatti ta'e jechuudha. Namni biyyaa dhufe gisee jedhamu amma ji'a lamattis ji'a sadiittis yookaan dhuftee baqa waggaa tokkotti waggaa lamatti baqa rakkoon baay'ee ijoollee keenya Itoophiyaa ijoollee keenya baay'ee mudataa jira jechuudha. Gisee immoo ijoolleen daddaa'imni ka'ee dhuftee miidhamte jettu baay'ee na gaddisiisa jechuudha. Wallahi baay'ee na gaddisiisa hamma malee. Inshaallah rabbiin rakkoo biyya keenyaas furmaata nuuf godhee rakkoo biyya keenyaa nurraa kaasee rabbiin gammachuudhumaan jijjiirraa guddaa rabbiin nu argamsiisee gammachuudhaan nama biyya ofii keessatti hojjetee maal jedhee aara galfatu rabbiin nu haa taasisuun jedha. Rakkoodhuma keenyaa fi ijoolleenis biyyaa nu hundi keenya rakkoodhuma biyyaa baane akka biyyaa baane immoo rabbiin nagaadhaan akka nagumaan itti nu deebisee biyya keenyatti nagaadhaan maatii keenya hundatti nu deebisu rabbiin haa godhu jedha.
malee baay'ee ulfaataadhaan jedha. Na subscribe like share naaf godha hanga macarrashaatti dhaggeeffadhaati waan jiru isiniifanii addaan baasaa isinitti sin dheeressuun jedha. Innaa amma fakkeenyaa gisee biyyaa dhuftan keessaan keessatti warra addisiin reef biyyaa dhufaa ijoolleen daa'imnis ta'ee nama obbeekus ta'ee kan biyyaa dhufaa jiru jechuudha. Bareechaati mana sana keessa jechuudha. Wanti isinitti himumaa isinitti fakkaate tokkoffaa hojii keessan seeraan hojii keessan hojjedhaa. Rakkoo hojjechuudhaaf baanee hojii keessan seeraan hojjechuu qabdu. Hojii keessan bakka seeraan hojjettanii sa'aatii isinii kennamtee jette sa'aatii intinii jettan aara galfachuu. Ammas immoo tokkoffaa rakkoo jiru jechuudha. Rakkoo keessan jara harabaatti madaamitti akka rakkoo keessan hin jenne jechuudha. Iccitii keessan rakkoo keessan hundumayyuu qabadhaa ta'a. Rabbiin guyyaa tokko jechuudha yoo mana nagaa isin geesse jedha hinumayyuu hojjetattanii furmaata geessanii galtuu jechuudha inshaallah. Iccitii keessan madaamitti hin himina. Maaliif jennaan iccitii yoo kaatanii madaamitti hin tane jettan wallahi isinitti hintinii jetti jechuudha. Rakkatteetti eessayyuu hin dhayxu jettee jechuudha. Simmiiti jechuudha. Bakka 3-4 geessite isin hojjechiifti jechuudha. Fakkeenyaaf jarri si galchina bakka wama tokko hamma kan kee ilaaluudhaaf isa ta'u yookaan hojiin kan kee tasmaama'uu dinnaan isa ta'u si galchina minaamini jedhanii yookaan si galchina jedhanii haasaani okay rakkoon qabu yoo isiniin taane nagalchaa ka jedhini yookaan biiroo nageessaa yookaan immoo nagalchaa jedhiniin risqiin kan kee rabbu marka jira yoo sila mana sana hojjetta siin jedhee si fide jechuudha. Homaara wanti si dhowwu jiru jechuudha. Jarri si galchina jedhanii hin galchuu jechuudha. Rakkoo kan kee bakka yoo rakkoo kan koo himadhee jedhe na gargaaru na raanti ni jiru isa na xiqqaa nu dhiisuu rakkattuudha jedhanii minaamini kan jedhan hin asabiin jara bira wanta akkanaa hin jiru. Rakkoo kan kee arganii dadhabina kan kee ilaalanii bakka sanaan gizee hunda si caqacaqu jechuudha. Si galchina jedhu sitatii wayii dogongora wayii gizee sirraa arganii jedhan si galchina jedhanii si cinqu jechuudha beektu. Kanaafuu rakkoo keessan rabbitti maddaa. Rabbitti inni musliima ta'es rabbuma itti rakkoo isaa himachuu rabbitti hirkachuu qaba. Warra amantaa biraas wama itti amanutti waan kun na baasa kanatu kan naaf godha jedhanitti himachuudha malee nama keessanitti hin himatina. Yoo akkam himachuu miti maal jedhan waa tokko isiniif hin godhan. Tasuma sirkaa fuudhanii si cinquu jechuudha. Si cinquu jechuun immoo amma fakkeenya si galchina wama tokko balleessite dogongorteenna si galchina jedhu yookaan keessi naasisuudha jedhanii si galchina jedhu. Hin kadhatiin miilatti kuftee hadaraan hin galchina arrakkattuudha. Ijoollee kan guddifachuu kan biyyaa bahe yookaan haadha koo maatii kootii rakkataadha kanaa jedhan biyyaa bahe minaamni hin jedhin. Akkuma aanatu sin jedhin mistirii kan kee jaratti hin himatin rabbii kan kee tawakkale rabbii kan kee qofatti himadhu jedha mistirii kan kee. Innaa maal jechuun barbaade akkuma sin galchi yoo jarri si naasisuudha yookaan jedhanii dogongoruma bicuudha si galchina jedhanii akkuma eeyyee hin jedhin. Ishi jedhini akkuma dogongortee sodaattee bakka harka duwwaan galaa minaamini risqiin kan kee wanti rabbi sii dabarse lafa jira. Bakka biraa deemtee hojjetta yoo mana sanaas baase bishaan kan kee minaan kan kee siluma amma kana siin jedhe jechuudha. Risqiin harka rabbii keessa jira. Intini hin jedhina. Jijjiirraadhaaf of jijjiirra jennee biyyaa baane jijjiiramneedhuma galuu barbaannaa miti garuu wanti hundinuu immoo wama rabbiin jedhe. Kanaafuu rakkoo keessa maatii jiratti himtanii akkana ani galuu hin danda'u rakkattuudha ijoolleen qaba ijoollee guddifachuu jedheen biyyaa bahee haadha koo maatii kan koo rakkataadha kanaaf hanga biyyaa bahe minaamni hin jedhu. Kanaafuu namichatu reefi ijoollee bakka xafaatee fuudhee dhufaara mucaas durbaasa tokko bakka biraa deemee reefanii ijoollee mucattii fuudhee dhufaara inni immoo bakka natti
barrii banatee ol galeen jedha. Yaani innis bakkeedhaa dhufaara nu geessee bakka mucicha geesse fagoo taanaan makiinaa nu ergee nu fuuksisee nu dura buunee dhufne. Hin tura zayitan viidiyoo waraabuu jalqabee dhiifamaa isiniin jedha. Innaa rakkoo keessan yoo itti mattanii jettan wallaahi isin miidhu jechuudha. Maaliif jennaan hojii hin galu jettee miti miilatti kuftee kadhattee hin hangalchiina jettee boossee kadhattee miti zimmi jedhanii jechuudha. Bakka nama biraa bakka biraa kan isa kan manaa fixee akkati bakka biraa hojjettu godhu jechuudha. Namni namatti rifeetanii wanta isaan nama harkaa bada. Innaa isin hin gallu jettee miti jedhanii si miidhuudha jedhanii jechuudha. Bakka 4 bakka 3 geessanii si hojjechiisu jechuudha. Isa manaa fixee kaate kan bakkee 3 mana 4 mana 4 mana maatii hundaa si naannessanii si hojjechiisu jechuudha. Kanaafuu rakkina keessa nama tokkotu hin himatiin seen jedha. Hin himatiin rabbii keessanitti madda. Kan nu rakkise rabbumanti kan nuuf kennus rabbuma jechuudha. Inshaallah rabbii rakkina keessaa nu haa baasu isiniin jedha. Innaa ammoo tokko kan inni jedhamaa inni warri immoo ammas biyyarraa dhuftanii dhiyeenyuma dhuftanii yookaan ergasuma dhuftanii rakkoo wanti ta'e mana sana keessa bineensi wanta arge kan jiru ta'ee jarri kan waan argite waan argitetti amantu ta'ee wanta akka bineensa adda addaa wanta akka bofaa wanta akka haala biraa wanti ta'e marrataa wanta arge wanta akkasii wanti jarri namni tokko yookaan biyyi kunis akka tokko badeera jechuudha. Biyya harabaa soddobeetii miti jechuudha. Innaa wanta akkasii yoo bana keessan bakka isin hojjettan keessa jiraatee jedhee jechuudha. Ijaan argitanii jettanii lammeessaa bakka achi taa'u keessaa lubbuu keessan baafachuudhaa cinqamaa yookaan biirootti na deebisi yookaan immoo biyyatti na galchi jedhaa malee yoo bineensaa waan wanta arge kan mana keessa jiru ta'e jechuudha. Kan jarri tokko kunoo kan nu argaa jirru dhagaa jirru waan nama sodaachisu bichaadha jechuudha. Kanaafuu yoo dingata waan akkasii argitan jechuudha. Takkatu lubbuu keessan baafachuudha. Cinqamaa akka rabbiin keessa sin baasutti jechuudha. Na galchi jedha waan tokko sababa hintinii godha yookaan immoo maatii biirootti bilbiladha. Inninis jechuun nama danuutu jechuudha. Mana akkanaa kunoo nama danuutu hintinii jedhaa jiru. Bofatu jira jedhu waan akka jawweetu jira jedhu waan akka maaliitu jira jedhu baay'ee ulfaataadha. Guyyaa tokko irbaata isaa taatu jechuudha. Kanaafuu wanta akkasii rakkoon akkasii mana keessan keessa yoo jiraate jedhee guyyaa tokko kukkutanii jala si buusuudhaaf taa'u jala takkatu maladhutu jarri waan ta'e sharrii sitti hin jedhiin sitti yaadiin jalaa maladhuu siin jedha. Mana ammas immoo waa sadii fannoo ammas immoo jechuudha. Okay isa bineensaa asitti dhaala yoo bineensi mana keessa wanta akka bineensi marrata wanta arge wanta akka jawwee wanta arge jiraatu ta'ee wanti hundi bineensa adda addaa wanti nu biyya keenyatti hin beekne yaa'anii fakkeenyaaf jarri kan gabbaramu ta'e mana keessa wanta akkasii jiraate astagfirullah laazim rabbiin nuuf waan akkasii nutti hin fidini bakka takkatu galuudha. Nagalchi jedhii yookaan dhukkubsadhee nagalchi jedhii yookaan immoo biirootti na deebisi jedhii yookaan akka karaa ittiin dhufte sanatti ejeensii kan keetti dawwaladhu keessaa bahuudhaa tattaafadhu siniin jedha. Wanta akkana nama akkana muudannoon akkasii yoo sin bira ga'e siniin jedha sin qaqqabeen jedha. Ammoo tokkoffaa immoo manni tokko ammas akka odeeffamutti manni tokko kan nama fa'i hintinii jedhanii fuudhanii qaqqalanii waan allaa waala waan jirutti godhan kulaanitti gurguruuf ta'e kan hin beeku isa jaratu beeka jechuudha. Manni akkasiis hin jira jedhu hin jira jedhanii gaafa miidiyaa irrattis waan tokko hin dhaga'aa jira jechuudha. Bakka kan yaadanatti ta'e akkasi yoo jarri waan fasaashii waan adda addaa ni dhugi kana nyaadhu kana dhugi minaamini jedhanii kan kophaatti nyaata kan kee waan dhiiga si takkatu si deebisee intinii jiru waan akkasitti kennamu ta'e qalbiin kan ta'e xirixxirii wayii qabaate
isas jalaa takkatu bahuudhaaf cinqamii siin jedha akka baatu karaa baatu malattuu siin jedha ishee innaa biyya jabaateera rabbiin akkuma nagaadhaan sin baase nagaadhaan maatii keessanitti nama deebi'ee maatii kan keessanii wajjin gammadee jiraatu rabbiin sin haquu rabbiin waa godhu nima hundayyuu rabbiin waa eegu jiruu keenya waan jijjiirrachuudhaaf baanee fi egaa rabbiin nama jijjiirratee galee aara galfatee biyya ofii jiraatu rabbiin waa taasisuu hin jedha rabbiin immoo nama ammas gammachuudhaan akkuma fayyaan ba'ee fayyaan galu rabbiin waa taasisuu hunduma keenya maatii keenya nagaatti illee rabbiin waa galchuu waan akkasii ofirraa eegaa siin jedha rabbiin nama nagumaan bahee nagumaan gale argatee galu rabbiin waa taasisuu naa laayikii sabskaayibii sheerii hanga macarrashaatti ilaalaa na jajjabeessaa siniin jedha tun sin kadhadhu waggaa gahu walakkaa waggaa ga'e kun 500 iyyuu kun tun kuma na guutaa jedhu 500 tun guute walakkaa waggaa ga'e kun siniin jedha inshaallah wanti rabbi jedhe hin oolu inshaallah eegaa rabbiin sina eeguu siniin jedha salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bye bye